namoonni baay'ee maaliif akka yooman maaliif akka amma dhuma isaatiitti amma dhuma jireenya isaatiitti hiyyeessa ta'e akkasumatti akka itti fufumaa beektani. Kanaafuu wantoota 13 waliin ni ilaalla jechuudha. Kanaafuu namni baay'een keenya maaliif akka hiyyeessa taanu hiyyummaan rabbirraa osoo hin taane nu ilaalcha keenyaa fi haala nu maallaqa saniif qabnu jechuudha. Kanaafuu namoonni kanaaf sababoota kanaaf hiyyeessa akka ta'u meesinis namoota beektan mee namoota toora naannoo keessanii jiraatan namoota haaftaamii ta'anii fi namoota hiyyeeyyii ta'an adda baasaa ilaalaa. Immoo ofii keessanis immoo madaalaa yoo amaloota kanarraa bilisa taatan nama gaarii nama milkaa'inni siiniif karaarra jiru nama milkaa'inni boruu keessaniif fuula keessan dura dhaabbatu sinillee milkaa'inallee gammachuudhaanillee jireenya keessanillee sirriitti gammadu nama jiraatanidha jechuudha. Kanaafuu wantoota 13 kana keessa tokkoffaa irratti kan argamu namni galma tokkoffaan galma kaayyoo jireenyaa yookiin immoo galma hin kaawwatan jechuudha. Galma yoo kaawwatte boruudhaaf waan akkana godhuuf boruu mana waan bituuf jenne galma hin kaawwannu jechuudha. Har'a argadde har'uma eessan balleessu eessan akkas godhu eessan. Kanaafuu konstaantii godhanni waan seefii godhachuu qabda. Seefii waan seefii hin godhan dhiisuu immoo baasiif galii keetirratti sirriitti xiyyeeffachuu qabda jechuudha. Akkuma maallaqa keenya sirriitti xiyyeeffannu yeroo keenyallee yeroon illee investimentii tokko keessaa isa tokko yeroon illee nama kan nama hiyyeessuu fi kan nama duroomsu keessa isa tokkodha jechuudha. Akka lammaffaatti immoo nama biroo komachuu jechuudha. Nama biroo komachuun gonkumaa nurraa hin eegamu jechuudha. Abaluun sun akkas waan naangoonii fi obboleessi koo akkana waan naangoonii fi haati koo waan akkana naangoonii fi ebaluun sun immoo lafa waan akkana waan qabuu fi maatiin isaa haabtaamii waan ta'eef kuni nurraa hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf ofii keetiif qortee falaxxee baasuu qabda jechuudha. Sammuun keenya hunda keenyaafuu sammuu walqixa kenna. Hundaafuu yoo kadhanne yoo hojjenne yoo cimne yoo waan argannu san amma lafa godhachuu qabna san konstaantiidhaan lafa godhanne hin ta'a jechuudha. Kanaaf wanni hin taane hamma argannu gaditti jiraachuu qabna jechuudha. Galii keenya gaditti jiraachuu qabnalee baasiin keenya galii keenya caaluu hin qabu jechuudha. Akka sadaffaatti immoo sababa dhiyeessuun nurraa hin eegamu jechuudha. Baay'een keenya sababa dhiyeessa. Ati maaliif akkana goone ani waan akkana hin taane maallaqa waan hin qabane. Kanaaf wanni feete yeroo hunda sababa biliyeena tokko yookiin immoo 100 yoo daradarre sababni sun waan takkallee inni nun baasu jechuudha. Kan nu baasu akkamiin jettee sammuu keetii fi rabbi kee kadhatte yoo dhugumaan rabbi kadhatte wanna kadhatte siif deebisa waaqayyoon jechuudha. Akka Afuraffaa irratti immoo yeroo baay'ee liqiidhaan kaardiiwwan garaagaraa liqiidhaan fayyadamuun kaza liqiisan erga liqeeffatteen booda waan gaariirra oduun oolchiin idaa waasanii kaffaluu jechuudha. Waan si fayyadu saniif osoon oolchiin wantoota xiqqoodha jechuudha. Kaardiin silkii guunnu kunkaan akka malee fayyadamuun nurraa hin eegamu jechuudha. Ji'aatti ammoo guuttachuu qaba jennee waan hunda kaalkuleeshinii lafa godhachuu qabda jechuudha. Karoora oon qabaanne akkuma farda luugama hin qabne taane jechuudha. Akka shanaffaatti immoo qusannaa ijaaruu hin danda'u jechuudha. Namni baay'een maaliif hiyyeessa kana mala qusannaa ijaaruu hin dandeenye jechuudha. Akkamiin qusachuu danda'a jechuudha. Maallaqan qabu kamillee akkamiin dabaluu qaba akkamiin baay'isuu qaba maallaqni kun akkam godheen akka kanarraa kan bara dhufuutirra bara dhufu ittaanitti maal godheen argamuu qaba jennee akkas jechuu qabna jechuudha. Akka jaafaatti immoo kan ilaallu baajat tokkitti illee waan nu barbaachifne baasuu hin qabnu jechuudha. Waan nu barbaachisu bichaadhaaf gochuu qabna jechuudha. Kanaaf yoo maallaqa keenya illee seeraan maxxansine yookiin immoo kaawun akka nurra jiraatu jechuudha. Akka torbaffaatti immoo namoota biroo dinqisiifachuu barbaadu yookiin immoo namoota biroo gammachiisuuf fiiguu jechuudha. Nama biroo ani waan kana godheef waan namni sun akkana galateeffatu barbaade garuu duuba keenyatti hoggaa nama waa godhuuf fiiguu duratti ofii kee dhaabbadhu. Ofii kee yoo dhaabbatte boru immoo ofii kee yoo namaa taate burqaan yeroo qofforaa gadi fageessan
baay'isee hin dhumu jechuudha. Dura qofforaa gadi fageessuun nurraa eegame jechuudha burqaa. Garuu immoo burqaa san caara goonee badduma isaatirra wannoonni bishaan sun nama biraatis obaafnee dabdeen baafnu immoo ofii keenyatti dhuguu hin dandeenyu. Kanaafuu qofforaa yoo ofii kee dhaabba tolfatte namoota biroo sanillee gargaarree akka isaan gammachiifnu goone jechuudha. Qunxuraan namoota biraatu goonu nama biraa sanis waa hin baaftu abdii kenninee fi namni biraa sullee akka innillee kaayyoo mataa isaa hin horannu goone jechuudha. Kanaaf dammaqnee ofii kee gammachiiftee waaqayyoo kee akka seera isaatti ofii kee yoo taate nama biraatiifis hin taane jechuudha. Kanaaf nama biraatiif ta'uun duratti nama biraa gammachiisuun duratti of gammachiisi. Ofii kiyyaa maalan godheen dursa jedhi. Si waan hunda kan argu si waan rakkate kan argu yeroo rakkoo namni tokko akkasii biraan dhaabbanne waaqa kee tokkichaa fi maatii kee tokko jechuudha. Maatii keetti soo ta'e waan hunduu seeraa fi ulaagaa qaba hamma qaba jechuudha. Akka 8ffaa irratti immoo akkaataa maallaqa sana investii yookiin immoo ittiin guddisuu dandeenyullee hin beeknu jechuudha. Maallaqa kan osoo naaf kenname illee akkaataa akkamiin investii godhuu danda'a jennee yaada hiyyaannu jechuudha. Yaada dhabiinsaa yaada yeroo hunda sababa daraddaruu bichaa daraddaraa deemna malee akkamiin investimentii daraddaraan deeme jennee hiyyaannu sammuu keenya keessatti jechuudha. Kanaaf kan amaleeffachuun nurraa eegama jechuudha. Amala baasii gaariidha hin qabnu jechuudha. Baasiidhaaf amala gaarii qabaachuu garuu qusachuudhaaf immoo amala gonkumaa harka keenya nu nyaata jechuudha. Baay'een keenya birrii harka keenya irra yoo garameen garanaan qaawwa baay'ee nutti mul'ata jechuudha. Kanaaf wanna hunda siireesii taanee akka itti lafa godhachuu qabnu. Kanaaf kan hiyyummaa kana keessaa bahuudhaaf kana gochuu qabna jechuudha. Kan biraa immoo ofitti investimentii godhuu hin danda'u jechuudha. Ofii isaati irratti investimentii yoo hin goone qaamni keetillee yoo ofii keetiif qaama keetii irratti illee waan si barbaachisu waan si barbaachisu qaama sochii qaamatillee yoo hin goone tokko qaamni kee investimentii qabeenya guddaadha jechuudha. Qaamni kee har'a hoo seeraan qabatte boru hojjettee argachuu dandeessi. Yeroo kee investii yoo goote boru yeroo saniin hojjechuu hin dandeessa. Kanaaf sirriitti xiyyeeffannoo fi kutannoodhaan kanarratti akka hojjechuun nurraa eegama jechuudha. Kanaaf akka 11ffaa irratti immoo 11ffaa sirna faayinaansii yookiin immoo sirna galii qindaa'ee dhabuu jechuudha. Galiin kiyyaa kan naa gale kana maal godheen immoo meeshaa ji'aan na eegsisu kan mana keessaa kan mana kiraa kan nyaataa kan bashannana yeroo tokko jennee yoo qindeessinee hin baafanne tartiiba san aduu mallaqni sun nu harka kee sammuu keenyallee yoo keessa qindeessumni sun hin jiraanne hanuma argitetti baatta jechuudha. Garuu immoo hoo qindeessitee qabatte maallaqa kee sammuun keetu siin ajajamu jechuudha. Kanaaf waan akkasii sastiin jedha. Kanaaf ofii keenyaaf qindoomina yoo barsiifne sammuun keenyallee wanta sanillee akka nu barsiisu akka nutti yeroo hunda namoonni baay'een illee hin dubbatan jechuudha. Kan biraa immoo wanta haqimii kee ol ta'e fakkeenyaaf namni tokko makiinaa bite jedhee tokko ani immoo waan haqimii kiyya ol kan baajata kiyyaa waliin madaalle bituun irraa hin eegamu jechuudha. Waan haqimii kiyyaatiin oofeen gaafa maallaqni kiyya sunillee achi keessanillee waan sanirra gahuu hin danda'a jechuudha. Namaaf morkuu osoo hin taane akka haqimii keetiitti isaan gammaddee isaa waaqa kadhattee yoo jiraatte siif fidama waan hunduu jechuudha. Kanaaf kana beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Baay'een keenya immoo haala maallaqa itti argannullee haala maallaqa itti qabannullee of hin barsiifnu jechuudha. Ushinneetuma barannee kaza ramaddii arganne saniin booda immoo hojii tokko arganne birrii arganne nyaachuu birrii arganne kan godhuu birrii arganne san maabaluu sanii ta'u. Kanaaf akkamiin qabuun qaba maallaqa kan maal gochuun qaba maallaqa kan baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf akkamitti ani maallaqa kana dandeettii maallaqa qabachuun cimsachuu danda'a. Akkamiin maallaqni argamuu danda'a? Maallaqni oo maal jechuudha? Maallaqa jechuun akkamitti jettee of barsiisuun nurraa eegame jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een keenya sababa kanaaf hiyyeeyyii ta'uu kan danda'an keessa isa jechuudha. Akka qorannoowwan garaagaraatitti illee kan haasaan sababootawwan kana sababa dhiyeessuu amala baasii gaarii dhiibnee
humna keenya ol baasuu wantoonni kunniin nu daangessa. Kanaaf kanarratti sirriitti cimee hojjechuu qabna jechuudha. Kanaaf viidiyoon kun kana fakkaataa wanneen subscribe na hundi keessanuu follow naa gootaniif waaqayyo sinaa eebbisu siniin jedha. Viidiyoo kana share, like, subscribe gochuu keessan hin dagatinaa. Horaa naa bula.